Yeroo karaa biyyaa gallu dirqama waan beekuu qabnu yookaan meeshaa keenya guutumatti boolee keessatti gannee bira dabarra. Adaraa keessa waan obboleetti keenya muudatee isin hin muudatiin. Egaa shamarra fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana keenya irra taatan share gochuun gara maamila keenyatti dabalamaachaa. Asumarraan illee kanan ani jedhu arabdoota kana jechuudha. Hanga qabeenyatti kennu, hanga mana bareedaatti kennu, hanga kana hundatti tuulu maal qaba Waaqayyoon odoo sammuu ittiin yaadan kenneefi odoo xiqqishii sammuu ittiin yaadan kenneefi namni tokko hojjetee ni dadhabaa, hojjetee ni beela'aa, namni kun boqonnaa barbaachisa jedhanii akka yaadani maal qaba odoo itti kennee dhugaa isiniin jedha. Hayi gubanne keessatti hundaafu egaa garma viidiyootan sin dabarsa jechuudha. Viidiyoo kana share godhaa. Obboleewwan keessan baay'ee miidhamaa jiru. Gaafa gara biyyaa galan keessattuu warroonni homaa agammaa osoo hin galin jirtanii baay'een keessan gaafa galtanii miidhama gurguddaa sinirra gahaa jira. Meeshaa keessan bittan boolee keessatti gattanii bira darbaa jirtu. Meeshaa sin bittan sun maallaqaan bitama. Maallaqa xiqqaa miti dhugaa isiniin jedha. Wanti birrii 30 birrii 40 gadi hin bitamu hin jiru. Birri suni xiqqaa isinitti fakkaatiin birri biyya kanaallee yoo ta'e jechuudha. Innaa gara biyyaa yeroo gallutti biyya kamuu yeroo jiraatte gara biyyaa gaafa galuuf qophooftu kan si eeyyamamu shaanxaan jechuudha. Kan si eeyyamamu kiiloo 50. Kiiloo 50 kana keessaa kiiloon 23 shaanxaa anastanyaatti kiiloo 23 bakka lamatti kiiloo 46 dhaa jechuudha kan darbu. Eechatti shaanxaa guddichi jechuudha. Shaanxaan inni lammataa shaanxaa kiiloo 7 harkatti qabattutu jira jechuudha. Kiiloon 7 harkatti siif eeyyamama. Kiiloon 23 bakka lamatti kiiloo shaanxaa tokkicha osoo hin taane shaanxaa lama anastanyaa kiiloo 23 bakka lamatti jechuudha kanatti godhachuu qabdu gaafa gara biyyaa galtu. Erga kana gooteen booda shaanxaan kiiloon 7 kan harkatti si eeyyamamu ni jira. Egaa baay'ee dogongora kan goonu hedduun keenya jechuudha. Dogongora guddaa kan hojjennu eechatti yoo jettanii bakka kiiloo 7 sanitti jechuudha. Kiiloo 7 san maalan qabadhee galuu qaba. Kiiloo 7 kana keessatti maal gochuun qaba jennee adda baasuu qabna. Maaltu xiyyaara seenaa eeyyamama, maaltu xiyyaaran seenuu hin eeyyamamu. Gaafa kana meeshaan kiyya kiiloo 7 kana keessaa maaltu ba'ee badaa jennee adda baasuu qabna. Egaa shaanxaa harkatti qabatan san keessatti tokkoffaa irratti shittoo achi keessa shittoo 2-3 achi keessa gochuu hin dandeechanii. Shittoo takka shaanxaa xiqqishuu harkatti qabda san keessa godhachuu dandeechu. Garuu shittoo 2-3 shaanxaa kiiloo 7 san keessa gochuu hin dandeechanii. Shaamboon hin danda'amu. Akkasumas wantoonni qara qabu hin danda'amu. Akkasumas immoo qeessonni arabdoonni godhatanii jiru jechuudha. Innis hin danda'amu. Wantoonni kunniin kongumaa hin danda'amu. Wantoonni akka sibiilaa geexaageexiin kunniinis hin danda'amu jechuudha shaanxaa kiiloo 7 san keessatti. Ka geexaageexiin kan kaawwatteen alatti kiiloo shaanxaa 7 san keessa gochuu hin dandeechu. Shaampoo isin galeemti shaampoo shittoo wantoota qara qabu amma dhugaa mucayyoon takka jechuudha. Gizeen ani jalqaba gara biyyaa galu isa kallaaxaa meeshaa daakuu jechuudha. Na jalaa caba jettee kiiloo shaanxaa 7 san keessa godhatte jechuudha. Gatii guddiidhaan bittee birri Saa'uudi Arabiyaa 350 bitee jettee dhugaa isiniin jedha. Osoo boochu irraa fuudhanii odoo ishii ilaaltu isbaalatti keessa gadi buusanii jechuudha. Qalbiin hin jiru waan ta'eef wantoonni qara qabu taasallee hin deemu. Wantoota akkanaa eecha gochuu qabdu shaanxaa gurguddaa san keessa godhachuu qabdu jechuudha. Shaanxaa isa kam shaanxaa isa darbee deemee darbu jechuudha. Garuu immoo shaanxaa ishee xiqqoo san keessa bilbila 2-3 godhachuu hin dandeechu. Birri hanga qabdan qabachuu ni dandeechu. Kunniin ni eeyyamama. Boolee keessatti maallaqa keessan namni sin jalaa tuqu tokkollee hin jiru. Bilbila keessanis 2-3 namni sin gaafatu hin jiru jechuudha.
jechuudha. Sanirra kan ol darbe garuu shaanxaa xiqqoo san keessatti sin gaafachuu danda'u waan ta'eef qasdiiriidhaan martanii jechuudha. Qasdiirii jechuun almuuneemii jechuudha. Almuuneemii jedhama miti biyya keenyatti asitti qasdiirii jedhama. Maal gootu bilbila kana almuuneemii san keessa gootu. Erga isa keessa gootanii isaan martanii boodatti shaashii wayitiin martanii uffata keessatti sirriitti tolchitanii gootu jechuudha. Shaanxaa guddicha keessatti illee fattashaadhaanis hin mul'atu jechuudha. Haala saniin almuuneemiin fattashaadhaan hin mul'atu jechuudha. Haala kanaan bilbilli akkasitti galfachuu qabdu malee olitti tuuluu miti jechuudha. Wantoota akka warqii minaamina kanallee maal gootu almuuneemiidhaan maruu qabdu jechuudha. Isarraa kan hafe immoo shaanxaa harkatti qabattan sun kiiloo 7 ol yoo ta'e jechuudha. Kiiloo 2 yoo darbe dhugaan sin jedha kiiloo 2-3 yoo darbe birri 800 birri 1000 sin gaafatu jechuudha. Adaraa keessan gizee deemtan kiiloo dabarsitanii fuutanii hin deemina. Meeshaa keessan maallaqatti gadi naqxanii hin bitina. Yoo kaargoo gootaniin alatti kaargoo yoo gochuu baattan kiiloo 50 ol fuutanii boolee hin dhaqina. Osoo wanni feegale isiniif hin dabarsan boo'uu dhiistanii iyyuu dhiistanii odoo waan feetan gootanii warri boolee isiniif hin dabarsan. An obboleettiin tiyya takka wajjin galla jechuudha. Dhugaan isiniin jedha biddilibsii asitti orijinaala jedhan 250 bittee harkatti qabatte ishiin kiiloo shaanxaa 7 san wajjin rakkoon qabu naa dabarsu kun hagamuu miti jette. Dhugaan isiniin jedha oduma shiin laaltu boolee keessatti gattee bira dabarte jechuudha. Kanaaf kiiloon takka yoo darbe kiiloo takkitti san irraa baastee gattee kiiloo 7 maxanii keetii fudhattee dabarsita malee wanna takka siin dabarsan. Shaanxaa jajjabaa sanis kiiloo 23 ol darbe taanaan yookaan itti kaffalta yookaan keessaa baastee gatta malee osoo wanni fe'e galee boolee keessatti siniif hin dabarsan. Kana qabatamaan sirriitti beeka waan ofii kiyyaa na mudate jechuudha. Kanaaf adaraa keessan meeshaa maallaqa keessan baastanii meeshaa walitti hartanii bittanii boolee keessatti gattanii bira hin darbina. Ijoollee hedduun shaanxaa tokko shaanxaa 2 gatanii kan darbanii jira. Boolee keessatti maallaqa oovarii nama gaafatu jechuudha. Kaargoo gochuu wayya. Kaargoon amma akka Saudi Arabiyaatti kaargoon kiiloon takka birrii 5 duraan birrii 3 amma birrii 5 tolsiffatan natti fakkaate. An akka mataa kiyyaatti jechuudha. Akka mataa waleetti jechuudha. Uffata minaamina kana biyya Arabaatii bitanii galuun bu'aa tokkollee hin qabu. Yoo dandeechan biddilibsii algaalibsii isaayyuu kan biyyoota Arabaa osoo hin taane kan Kuuriyaa, kan Saaniyaa, kan Turkii jedhantu jira jechuudha. Isa jaratti himaati meeshaa Turkii jechuudha. Uffata amma biddilibsii Turkii, biddilibsii Saaniyaa, sahanii kan jedhantu jira. Biddilibsii sahanii, biddilibsii Kuuriyaa kanniin yoo dandeechan isa bitaati. Isa maal gootu seetanii kiis hawaa kan jedhantu jira. Madaami techaniin ana dhabii kiis hawaa jedhani. Kiis hawaan suni akka peestaalii jira jechuudha. Peestaalii kana maal goota biddilibsii san dadachaaftee isa keessa seesista. Seesistee kaatee ni cufta jechuudha. Erga cuftee bakka tokkoon banaa qaba jechuudha. Gizeen anamma meeshaa kiyya bitadhee rattabadhu samuuna yoo waan jedhe meeshaa kiyya rattabachuuttan jira jechuudha. Hin binne hagamma rattamne gaafa san kiisii hawaasan nan bitaa akkamitti akka rattamu sinittan agarsiisa. Kiisii hawaasun maal akka ta'e jechuudha. Peestaalidha. Erga gara kaaniin cuftee kara xiqqoo takkaan banaa yookaan immoo qaawwa wayii jira. Qaawwa san irratti maal goota mikinisaa kaarabii yookaan xaragaa kana banteet ol shaffatta jechuudha. Yeroo ol shaffatte deemee xiqqoo wayii ta'a jechuudha. Biddilibsii 2-3 shaanxaa keessa gochuu ni dandeessa. Haala saniin galachuu ni dandeessa. Biddilibsii agawii kana shaanxaa keessa gootee kiisa hawaasaniin haala saniin galachuu ni dandeessa jechuudha. Akkasis gootu garuu kiiloon ol darbuu hin qabu siniin jechuun affeerraa kootidha. Egaa hordoftoota kiyyaa viidiyoo kana sheer godha. Obboleettii keessan ishee biraa dhaqqabuu danda'a. Sababa viidiyoo kanaatiif maallaqa isheetirraa bilisa taatee osoo meeshaan isiin badiin maallaqa ishii seeraan meeshaa seeraan bitattee biyyaan galachuu dandeessi waan ta'eef viidiyoo kiyya sumaarraa nan golaba. Yaada dabalataa qabaatta saanduqa koomentii jalatti naa barreessadha. Anillee immoo haala fi yeroo irratti hundaa'ee deebii isinii qabadheen dhiyaadha isiniin jedha. Waan wajjin turtaniif galatoomaa turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay'ee.